Dhorkaa deema isinii galee? Saniif utuu keessi keenya gubatuuti maal goona? Abbaa qaba abbaa dubbatu jira. Yoo dubbatanis wanti tokko kan irratti hin ilaalamne jira. Yoo nuun dubbanne nuti akka nama gaabii uffatu akka nama naxalaa adii uffatee nurratti ilaalama. Diinii keenya waliin deemu obboloota kana dubbatu qabna jennee cal jenna malee otoo namni hin dubbanne hin jiraanneeti fardul aynii ta'a yeroo sana nurratti dirqama nu mataa mataa hunda keenya irratti ta'a jechuudha. Saniifuu namni waan dubbatu jiraaf irraa sana dhiisne sana akkasitti nu irra nu darbaa isiniin jedha. Jazaakumullahu khairan. Ganama mucaa obboleessi kiyya hin baasin sin jechaa ture. Ibsaa ta'e ifaa waan ta'e hin beeku kan asirra jiru. Waa dubbatee ture. Ustaaz Mu'aaz waan inni dubbate irratti wanti inni balleesse hin jiru. Inni maal jedhe ganama wanti sodaataa jirru iyyuu isa kana maal jedhe tokkoon tokkoon keessan irrattan bahee uummata kakaasee dubbadha jedhe. Wanti hin dubbadhu immoo yoo barbaaddan jedhe Oromoo waaqeffataa malee muslima hin turreedha. Alaysa haadha al-kufr? Kun kufrii miti? Kan nu sodaataa jirru isa kana miti? Oromoon akkamittiin waaqeffataadha namni kan dhalate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala boqonnaa 30 lakkoofsa 30 irratti islaamummaa irra dhalate tonuun jechaa jiruuti. Rabbiin islaamummaa irratti isin dhalche yoo dhuftan illee isin muslima taatanii malee natti hin dhufinaa fuula kootti osoo jedhaa yeroo waaqeffataa irratti dhalate yoo jedhu wanni kun kufriitti nama hin galchuu bar. Kana sodaataa jirra. Sun dogongoradha jedhee dubbadheera silas naan laalle warri ee bakka kee miti har'a kan ati dubbattu sin tasaakkaane jettani ee wallahi duniyaan kun bakka koo miti aslan guyyaan keenya guyyaa qiyaamaati malee har'aa miti sila wanti asirraa dubbataa jirru wallahi duniyaa kana irratti guyyaa fi wanna qabna jennee dubbataa hin jirru guyyaan keenya fuula rabbii duratti saniifuu asitti guyyaa hin qabdu har'a guyyaan kee miti warri naan jettanis ee ani yoomuu guyyaa koo miti guyyaan guyyaa rabbiiti. Saniifuu kan akkasitti hin yaadina. Kana isiniin jechuu barbaada. Wantin ergaa daqiiqaa tokko dabarfadhu yoo jiraattani mata duree kanaan alatti har'a guyyaa har'aa sa'a 1 akka Itoophiyaatti akka Dubaayitti sa'aatii 2 akka Riyaaditti immoo yookiin akka Suudiitti sa'aatii 7 irratti obboleewwan keenya Islaamummaatti dhufan warroota rakkataa jiran waliin dhimmi isaanii dhimma kooti waan jedhu irratti sagantaa qabannee ustaazota waliin dhufaa jirra. Please nu waliin kootta. Jarattis bakka haa goonu isiniin jedha. Jazaakumullahu khairan warri dhageessan hundi keessanuu akka nurraa hin hafne. Galatoomaa. Mu'aaz Naziif inshaa Allah yeroo hunda funduratti hadiisaaf qur'aana fundura wanti dhaabbattu tokko hin jiru galatoomi siin jedha jazaakallaahu kheyran. Baay'ee guddaa nu galatoomaa. Asumaan anis ergaa nan dabarfadhu. Warroonni tokko tokko seentanii yeroo kana eeggattanii waa barsiiftu warri jettanu dhugaa dubbachuuf nutu dhaqee dhaggeeffachuu dide malee ustaazonni ergaa amantaa Islaamaa Yeroodhuma cufa dabarsu jiran wal hin sobnu jechuudha. Gurratti isin calawu. Nu galatoomaa nama dhufee isin jala taa'eetuma qalbiidhaan dhaggeeffatu rabbi nu haa godhu. Warri ergattanii akkan godhu hin qabu na of kolchaan jedha. Daqiiqaa tokko yoo namni jedhes daqiiqaa tokko hin fayyadamtanu. Ni fayyadamna namni jettan qofitti lakkoofsa tokko naa barreessaa malee Wallaahi baay'ee nutti dhiyaate jira. Silaa as daawwaan hin jiru kun. Ani laa ani dura wanni beekamu qabu guddaan tokko maali amma hirribna qabee jira dura jalaa salaataa gahe ana hirribna qabe kaleessa irraa eegalee hirribaa warra rafne waan ajaa'ibaa wallahi hangammaa rafne beeka hangammaa hirriba gadi hin ciifne ka'een amma salaata Baay'ee deemaa boqotaati. Xumura irratti immoo dhaamsa xumuraa tokkon dhaammachuu barbaadu obboleeyyan kiyyaaf dhaamsa xumuraa. Obboleeyyan kiyya, Baarakallaahu fiikum, Rabbi gartee nama haqa dubbatee haqa dhagahe Rabbi nu haa taasisu, haqa jala deeme Rabbi nu haa taasisu. Dhumarratti wanni isiniin ja'u, an akka mataa kiyyatti akka nama akka nama muslimaa tokkotti haqa isiniin dubbadhaan hin dogongorasi. Gaafan dogongore na sirreeffadha. Gaafan haqa dubbadhe immoo du'aa'ii naa godha akka Rabbi haqa irratti sabaata naa kennu. Hanganuman isinitti dhaammachuu barbaada. Kanaa achi waan jiru immoo naa jecha dheeyxanii namaa wajjin wal dhabu, naa jecha dheeyxanii komantii hin taane barreessu. An waa takka keessa hin jiru an itti hin gaafatamu ani komantii dheyxee nama jalatti hin barreessina nama na arrabsu yoo agartan dhiisaati bira dabaraa jecha qul maa shi'ta bimasabbati fasukuuti ani la'iimi jawaabi lastu adiima aljawaabi walaakin maa min asadi yujiibu ala alkilaabi baanan san fudhanneetuma dantaa dhabanii waa hunda dhiisanii bira dabruu gaariidha saree hunda bira dhaabbataniituma dhagaa darbaan oolanii baanan santu jira sii galee maaliif jennaan adeemsarraa karaa hafan waan taateef kanaaf abadan abadan namatti deebisaan kannina wannummaan dubbii owwisaa jiruhuu deebisaa namni wal jalaa kannaa deemu kana Nam tokkolleen mana bantanii nas hin faarsinaa. Nam tokkolleen mana bantanii maas gartee narraayis hin deebisinaa. Wanni takkittiin naa gootan ammoo obboleeyyan kiyya warri Rabbii jecha na jaallattan du'aa'ii naa godhaa. Akka Rabbiin gartee Islaamummaa kanarratti khaatimaas Rabbi na tolchu, sabaatas akka Rabbi naa kannu, haqa akka Rabbi na qunnamsiisu yeroo mara san du'aa'ii naa godhaa hanganuman isiniin ja'a. Allah yubaarik fiikum. Namni fedhe waan fedhe haa dubbatu cufaa isin faayila kana khalas. Namni biraa haa ooffatu faayila kana. Faayilli kun keenyaa miti as booda. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Assalamu salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Muaz. Assalamu alaikum warahmatullahi Salaam warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. Ana hundeedha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu amma gaafii waan adda addaa miti yaaduma qabdan daqiiqaa tokko nu dabarsa. Teenyee Yaaduma walitti yaada deebisuu yaada hin dandeenyu. yaada gaafii miti yaadaan qaba yaada xiqqaa gabaabaa daqiiqaa tokko keessatti hin xumura. Ustaaz Muaziin kan hin jechuu barbaade Namni jibba isaaf qabaatee miti, jaalala isaaf qabuuf jecha yeroo inni yeroo baay'ee waa'ee Oromoodhaa like issue yeroo akka fakkeenyaaf akka ammaa akka Irreechaa jiran kanarratti as bahee dubbatu, jaalala isaaf qabaniif isaaniin lolan malee jibba irraa qabaatanii miti. Keenya jedhanii waan itti amananiif maaf yeroo hunda nuun dubbanne, saba isaatiif maan quuqamne? Warri biraa, sheekonni, ustaazonni saba biraa keessaa bahan baay'ee saba isaaniitiif quuqamu. Addunyaarra biyyi citizenummaa yookaan akka barbaadde keessa deemtu hin jirtu. Galee biyya amma inni jiraatu tana islaamummaa isaatiin wanni isiin gooteef yoo jiraate takka hin jiru. Like Itoophiyummaan achi dhaqee hayyamaan itti jiraatu. Saba isaa yoo ifi qabe, saba isaa yoo jaalate, ani jaalata dhugaa. Dhufanii bakka kanarratti hin argamanii, garuu issueun akkasii yeroo as baate as bahee dubbata. Maali, saba isaatiif osoo hin quuqamne yeruma akkanaa kana duwwaa as bahee maali dubbata jechuudhaaf Hundee. malee jibba irraa qabaatanii miti. Baay'ee ayyee. Baay'ee Nus na bareedaadha. jibbaniiti Rabbi hin isin jenne. Rabbi isinirraa jaallatu. Ammoo waan takkan ja'a. Waan kana hojii wal qabatee ani namni gartee an afaan lamaaniin daawaa dabarsa. Afaan lammeen an beekuutu kana qofa waan ta'eef malee sila afaan biraa beekee sadaffaadhuman dabaladha. Afaan lamaaniin daawaa dabarsa. Yeroon afaan lamaan daawaa dabarsu kana isin adda baasuu dandeessan, dhaqxanii ilaaluu dandeessanii. Accountiin kiyya kan ammaan tana ofirraa qabu kun accountii Mu'aaz Naziif Oroo Jaa Oromiffaan irratti dabarsa. Nama 40,000tu followera. Accountii kaan irratti immoo 260,000 jira jecha followerri. Hagam takka differenceiin jira gartee namni taa'ee barachuudhaaf karoora qabu takka ammoo dhaamsa nan dabarsu kana fudhachuudhaaf karoora qabu hangam takka difference qaba akkasi beekuun gaarii. San bira dabree dhaamsuma kiyya kanaahu gartee yeroon dhufee dhaamu kanaahu tartiiban dhufee dhaama, yeroo hedduu gartee sagantaa irra godhadhee jecha. Yeroon tartiiban dhufee dhaamu kanaahu akkaataan itti gartee hawaasaaf itti dhaaman, hawaasni irra jirii yoo afaan tokko ka beeku taate, wanni itti dhaamtu kun waan diinal islaam waan ta'ee jecha afaanuma inni beeku santichi deebiitu irra dhiyaata. Fakkeenyaaf, amma ijoollee teenya irra guddaan afaan Amaariffaa dhageessi. Mana kiyya kaan san dhufanii sirriitti dhaggeeffatanii hubatan jecha. Kanaafuu waan san haariitti gartee kanarrattis focus godhee wanna jechuun sanis gartee natti ulfaate. San gubbaan ammas namni hordofus hedduun jiru, nam tartiiban gartee waan kana jala deemus hin jiru. Wama akkanaa akkanaa kanaatu jira. Sanii achi immoo ani himaala illee goone, accountii illee habba lamatti hin baasee, afaan Oromiffaatii fi accountii normal jeetan baasee. So kanaaf akkasitti naa hubadha, accountiin kiyya Oromiffaadha immoo kan akka ta'e naa beekaatiti. Kana follow godhee namni jala haa deemu waan Oromiffaadhaan dabaru yoo dhaggeeffachuu barbaade jecha. Wanni jiru kana. Hayyee, hedduu galatoomii, waan gargaarsaa fi rakkoo hawaasaa ogaa jiru irratti hirmaadhu kana biraallee. Sunis dirqama laa, san duraanuu Hawaasa jeetu jira. keessatti hin fagaatin. Yaa. San duraanuu jeetin jira, sanis san dirqama, abshir. Hayyee. Sanuma xiyyaa, hedduu galatoomii waadatti. Okay, ayyee dhufeera. Anillee warra Guddaa jannis galatoomaa. bade Yeroo keessaa fixee tokko jira. dhiifama naa godhi, Mo'as. Maal jette? Ayyee. Anillee warra jannis. Warra zanni sitti bade keessaa tokko. Ayyee, afoona lillah, afoona lillah, afoona lillah. Akka malee, akka malee, saniif dhiifama, ayyee. La, waa takka rakkoon qabu sanii, afoona lillahi. Walaakin ammoo as booda akka goota kee wala garree booda zanni walii baduu wanni ijaan hin jirtu. Yoo inni badii balleeyse keessaan kottaa sina dubbisaan obboleessa keessanii namni fedhe naa barreessinaan nin deebisa. Waa takka rakkoon qabu, keessaan kottatii na dubbisaa, waa takka rakkoon qabu jechuu barbaadeeti. Yoo ni gartee wanna gorfattan jiraate na gorfadha. Tole, tole, ayyee. Ayyee, galatoom. Ayyee, Abu Razaan, daqiiqaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sagaleen kiyyan dhaga'amaa miti? Eh. بسم الله الرحمن الرحيم. Obboleessi kiyya Ustaaz Mu'aaz Nadiifi fi du'aatota keenyaaf illee ani yaadaa fi akka yaadaatitti kan inni dhiyeessuu barbaadu. Yeroo baay'ee hawaasni keenya kuni hawaasa ajandaa barbaadu. Keessumaa immoo an daa'ii keenyaaf wanni dhaamu barbaadu. Ustaaz